Assalaamu alaikum warahmatullah. Gaarri kun gaara kam? Eessatti argama? Waa'ee gaara kanaa maal irraa beekta? Seenaawwan gurguddaa didilbii qaba gaarri kun. Biyya Nabi Muhammadiin simatte Madiinaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam yoo dhufte waa'ee gaara kanaa sirritti beekuu qabda. Gaarri kun daawwitii seenaa keenya kaleessaa keessatti of laallu gabaabsinee waa'ee gaara kanaa waan waliin jennu qaba. Nu hordofaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا جبل صامت لكنه ناطق بتاريخه. Gaarri isin na duubatti argitan diimaan bareedaan kun yoo asii achi ilaalan ni cal'isa. Garuu seenaa isaatiin, wareegama isaatiin, taatee gurguddaa Rabbiin arshi irratti ol ta'e irraa haasaween dubbataadha, haasawaadha, gabaasaadha. Waggaa 1400 guutuu dhalli ilma namaa biliyoona tiriliyoonaan lakkaa'amu dhufee seenaa ofii fuula gaara kanaa irraa dubbisa. Innahu jabal Uhud. Gaarri kun gaara Uhud jedhan. Uhud wanti jedhaniif isatu kophaa dhaabbata. Gaara biroo irraa citee laggeenii fi sulula xixiqqaadhaan marfame. Gaarri kun Madiinaa Rasuula Rabbii keessatti argama. Bidabt fil huduud, huduuda Madiinaa daangaa bakka sharafa kabaja Madiinaa Rasuula Rabbii keessatti argama. يبعد عن المسجد النبوي صلى الله عليه وسلم مسجد نبي محمد irraa kiiloomeetirii 4 irraa haga 5 fagaatee argama. Gaara kana jalatti seenaa guddicha lubbuu qabu ka Rabbiin Qur'aanaan dubbate kan hadiisni kumaatamni siiraan qalamni ulama'a meeqaatamaa irratti goggoge osoo barreessu qalamni maddaa fixate sulula adda addaatiin marfamee waan jiruuf kophaa waan dhaabbatuuf akka waan tokkocha ta'eetti tokkocha jechuudha Uhud jechuun. Masjida Rasuula Rabbii irra alayhi salaatu wassalaam kiiloomeetira 4 hanga 5 fagaatee argama. Jala isaatti bakka nama taa'aa jiru kanatti seenaa qalama dhiigaatiin barreeffametu asitti hojjetame. Gaarri kun Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam gaarreen addunyaa dhibbaatamaan kumaatamaan addunyaa keessa jiran keessaa adda isa godhan Rasuulli. An khaadimi al-Habiib Anas ibn Maalik radiyallahu anhumaa. Anas ibn Maalik Khaadimni Rasuula Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam gaaf tokko Nabi Muhammadii wajji gara Khaybar baane jedhe. Khaybar asirraa kiiloomeetira 153 fagaatti. Deemnee yeroo deebinutti wayta jeyshiin galuu Rasuuli Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam ummata dura deemaa jiran. Osoo deeman manneen Madiinaa gaarri Uhud mul'ate Rasuula Rabbiitti. Rasuuli Rabbi achi ilaalanii haadhihi xaaba xaaba xaybaa xaaba xaybaadha Rasuuli Rabbi waa urgoofte Madiinaan tiyya Rasuulli xaybaan urgooftedhan waa tolte xaybaan. Haadhaa jabalun yuhibbunaa wa nuhibbu kunooti gaarri nu jaallannu ka inni illeen nu jaallatudha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa biroo keessatti innahu min jibaali aljanna gara jannataatidha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Gaarri Uhud seenaa keessatti siiraa keessatti murtabix bi ahdath kathiira taateewwan hedduudhaan wali hariiroo qaba. Taate isaa keessaa guddichi lola Badriitti aanu duula Ramadaanni bahee guyyaa torbatti Shawwaal guyyaa sabtii Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam as naannoo Masjida Dirci jimaata galgala achi bulanii sabtii Nabi Muhammad as bayan gaara kana jalatti bakka an taa'u kanatti dhiigni urgaawaan dhiigni xaahirri dhiiga addunyaa kanaatiin kan madaalamne dhiiga sahaabota 70tu asi jige. Gaarri kun Rasuuli Rabbii ajrii wayta fakkeessan gaara kanatti fakkeessan alayhi salaatu wassalaam. Namni janaazaa takka duuka deeme nama du'e muslima hanga awwaalutti bira dhaabbate falahu qiiraaxayn qiiraaxa lama qabaadha Rasuulli. Qiiraaxa jechuun maal jechuu jettee sahaabaan gaafannaan qiiraanni tokkochi haga gaara Uhudu ulfaatadhe Rasuulli Rabbi. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam namni janaazaa hordofee. Faana deemee hanga isiin awwaalamtutti bira dhaabbate. Waan haga gaara Uhud gahu dachaa lama argatadha Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gaafa tokko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abi Bakriin saahiba isaanii fudhatanii, Umar ibn Khaxaab fudhatanii, Uthmaan ibn Affaan fudhatanii, sa'ida ala hada aljabal, gaara kana gubbaa bahan. Akkuma isaan gubbarra ol bahaniin, farajafa bihim aljabal, gaarri isaaniin socho'e, hin hollate gaarri. Farhan, gammachuudha. Rasuulli Rabbii miila isaanii bareedduu xaahira kan koomee miila Rasuula Rabbii seenaa wayita gabaasu, bareedinni koomee, bareedina miila Nabi Muhammad cooma muka timira keessaa gadi fuudhan fakkaata. Miila Nabi Muhammad, bareedina miila bareedaa san fuudhanii dachee gadi dhiitan Rasuulli. Faqaala sallallahu alayhi wasallam: uthbut Uhud, tasgabbaa'i yaa Uhud, tasgabbaa'i yaa Uhud, fama alayka illa nabiy, waan biraatii miti kasi gubbaa jiru nabiyyiidha, wa siddiiq, siddiiqa si wajjin jira, wa shahiidaan, wareegamtoota lamaantu si wajji si gubbaa jira jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kana keessatti Rasuulli raajii dubbatan. Siddiiqni Abaa Bakri, Abu Bakri akka shahiidummaan du'uun henne, du'uu hin deemne Rasuulli Rabbi hadiisa kana keessa mirkaneessan. Umar ibn al-Khaxaabii fi Uthmaan bin Affaan immoo shahiidummaadhaan akka duniyarraa deemu deeman, فما عليك إلا نبي وصديق وشهيدان جتشو مركن الرسول. فثبت أحد، gaarri Uhud achumaan callise. Gaarreen biroo irraa miirri ati argitu, jaalalli isarraa argitu, kayoo isa argitu dhikrayaat kaasenni seenaa of duuba deebi'ee, Hamza akka leencaatti as keessa gulufu, Mus'ab ibn Umeyrii seeyfii qabatee as keessa tirtiru, dhikrayaat seenaawwan Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam gaafa Uhud dhahamanii, miilli isaanii madaahee, ilkaan isaanii caphee, fuulli isaanii gammuramee, sibiilli mataa keessa gasseenee, akka warri siiraa himutti iddoo sagar rukutaman Rasuulli Rabbi gaafa Uhud qofa. Baatanii sahaabaan Nabi Muhammadiin isaan miila lafarra harkisan, boolla tokko asitti itti qotanii boolla san keessatti illee kufan Rasuulli Rabbi. Baatanii saciduu bihi ala hadha aljabal, gaara kana gubbaa ol hin bahan Nabi Muhammadiin. Gaara kana gubbaa bakka bishaan kuufattu wahiitu jirti. Bishaan hedduu bakka saniin dhabamu, hanga har'aatti hin jira bishaan sun. Achi gubbatti wantee namni akka sayfiin isa rukunne yookiin xiyyi isa rukunneef wanti akkana qabatan irratti bishaan waraabanii fi Nabi Muhammadii gaara kana gubbatti goda isaan seenan, Shaqqi Mihraas ka jedhamu bakki sun. Iddoo sanitti Nabi Muhammadiin dhiiga isaanii irraa dhiqan. Dhiigni Nabi Muhammad gaara kana gubba dhiqame. Haadha laysa jabalun ka jibaali duniyaa, akka gaarreen addunyaati miti. Gaara seenaa qabu, gaara wareegama qabu. Yaa osoo dubbatee waa'ee Nabi Muhammad nuu hima gaarri kun. Osoo dubbatee waa'ee Hamzaa nuu haasawa. Osoo dubbatee seenaawwan Uhudii gaafa sabtii Shawaal guyyaa 7 asitti gaggeeffame san nuu hima. Dhufne agarre indama tadkhulu almadiina, madiinata alhabiib, wayta madiinaa Rasuula Rabbii dhuftu, tara maa ra'a Rasuulullah, waan Nabi Muhammad ijaan argan argita. Waan isaan ijaan argan, waan isaan laalan, Nabi Muhammad gaara kana laalanii arganii jira. Nullee dhufnee carraan nu godhee gaara kana laalle. Dhufnee dirree tanarra wayta dhaabbannu of qaanfataa, of saalfataa, dhiira seenaa dalayde kaleessa lubbuu ofii kennitee, qabeenya ofii kennitee duniyarraa deemte yaadataa gaara kana bira dhaabbanna. Kuni gaara Uhudii, gaara seenaati. Isa biraan gaara Jabal Rumaat ka jedhamu jira. Osoo lolli sun hin gaggeeffamin dura Jabalul Ayneyni jedhamuun beekama. As duuba immoo Jamalul Jammaawateyni ka jedhamutu jira. Gaara kana kallattii an amma achi garagalee taa'u kanaan achiin as seente Qurayshi. Iddoo kanatu iddoo seenaati, bakka kanatu bakka wareegamaati, gaara kanatu gaara seenaa qabuuf isinii gabaase. Rabbiin akka dhiirri asitti dhumte sun seenaa hojjettee dabartetti nama seenaa hojjetu Rabbi nu haa taasisu. Min jabali Uhud, من موضع معركة أحد، من المدينة الحبيب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.